guddaa tokkotu fedhani tulluutti ol ba'eedhani jedhe Ahanaan jettaa jalaa qabaniiti jedhe achiin tulluutti ol ba'eennaani eeshi tulluutti ol ba'ee achumaan al ba'eedhan nan golfisiisiin ka tulluutti ol ba'e achumaan tulluutti ol ba'eedhan tulluutti ol ba'ee achumaan al ba'eedhan eeshi achiin ijoollee wal jaallataniidha sii marga eeshi kanaa margaa eeshi ijoolleen boolaba ijoolleen wal jaallatanii achiin abbaa koo intalee beluuta fuudhaa jedheen nami eenyutu jedha namichi mucaatu achiin amma ammaatoo mucaa ilma beluu sanan heerumaa ittan jiru anitti moo isaanitti maartaa anaayi akka jaa namicha tulluutti ol ba'een albaayiniiti oo qabdina jalaa qabe sarrabsiin kaa arbaate arbaatitti jindubeti jira achiin isaa keechi ol ba'ee al ba'ee jechuu godhi irraa fadheetan ol ba'een jedhan rafuufi haasaa seeraan achiin booda haati ganamaan kaatee yaa abbaa ebaluu mucaan keef mucoon koo kanaasaan kun sirriidha moo sirrii miteenna dhuguma gumaan buna kee hayi qoosaadhama dhuguma deen achiin booda jaarteen gammaddee dhattee gaafa gaafattu haati mucaa jennaani jaarsi amma muka arbaa muranii qeerraa gadi fageechuu durbiti amma waan jedhan namaan dhageechuu kanaafan hin barbaadu durbaa ammaa jedhe jaarsi abbaan mucaa ennaan jaartiin achi bakaatee jaarsa mataa sun xufaa asuma taa'ee maantaa guuraa jetteen jaartiin kanaafuu geerarii kasumaan geeraruu soorsaanii jedhanii turan kana dura kanaafuu gaaffii namaa abdiin gamaa namatti jechuun mana namaati gaa'ee kaa rakkoo dhabe mana kiraadha akkoo birriin kaffaleen yoo kaffaltee hore ta'us kaaka jaalallee garaa koo buna sidii dafisee laayivii irra galee laayivii irra dhufuun iddoo jennaan asirraan dhufe kun haasaa soorsaa haasaa jechuudha kana dhiisi kana miti jechi haasaa isiin jedhe har'a maal fuuta akka sanatti kabajamtoota maatii jaalalaa akkam jirtu nagaa keessanii laayivii qabaddanii guddina gootanii buna laffise akka sanatti oduu qabanne oduu dhangala'eennee nagaadhas hin jirtu akkamii lafa jirtan qixa jirtan hundumatti nagaa keessa mini dukkanaa garuu kaameraadha kaameraan dukkanaa garuu kaamerate maabiraattee waashin dukkana nuuf kalchaasiniin jenna akkaataa kanatti addee tigisti obbo Sorsaafaa taanee kun akkaataa kanatti irra walgahii ta'aa irra mata duree waa'ee biyyaa qabannee jirra nama amachiru mata duree biyyaa walfatteerta mata duree bilchiginnaa maal asubtaa bilchiginnaa fi paartii mormitaa paartii maali bilchiginnaa fi paartii mormitoota irra bakka tokkotti walgahii qaba lakkee dhugaa maal taate morkattoota fi kunoo makiinichi kanarra soma seetee horichis kana dhugaa ana mala waan malaan na burtee kanaaf akka tanatti geerarii siin jedhanii geerarii kalee na dhooftee be geerarii naan jedhanii maal abbaa koon geerara inni geerarii hin beekne kunoo goodaa kana naa robsaa artanatti fakkaate inni geerarii hin beekne kunoo maggaraa
Anaani miti soortaa nu baageeraru jedhanii gadda koomantira sii kaa'anii ani dubbisee tan sim jedhee sitti nimde. Funyaan kee maa qaqqabattanaan jedhanii. Beektee mana waasidhaa jedhin qabattu naan jedhanii gaara. Itti kolfu Garaa maal aggeerra funyaan qaqqabachaa jiran. Harappu garaan rakkubee boosu jiri. Maal taatee? Geerra naan jedhu kosii mana kee walitti qabu. Ana soorsa golfii seeraanaa sa'i. Dee. Geerra naan jetti maal abbaa koo. Funyaan qaqqabachaa jiran. Funyaan qaqqabattaa cirpaafaa manaan qabdu jedhanii jedhite kolfan bira wanni. Anaanoo kana naan jedhanii funyaa haslamaa funyaa maa qaqqabatan naan jedhanii. Funyaan qaqqabatan maal akkoo jiran? Anaanuu maal qaqqabattaa naan jedhanii manni ishii kosiidha naan jedhan. Harappuun barsiisi. Dhugaan dura na dhugumaan. Maal abbaa kun geerra funyaan kana ta'e. Dhagwaadhi. Bravo. Geerra naan jedhanii laaberra galla. Wayyoo bicha. Way soorsa. Jana buifte. Bakara golfisiise. Mana fincaan buusaa booddeedhaan udaanan buusaa. Haaphu soorsa waan taate. Asai malee na golfisiisiin bakkaan dadhabe. Akkana sana fakkaata nagaa keessanii isin jirti. Akka fataadhaa takka itti bashannanaatti bu'aaraa isinin jedhetan isinan jaalladha isinan kabaja. Kanaaf oduu gaarii tokko qabadhee dhufe bilisiginnaa fi paartiin mormitootaa irra wal ga'anii kolfa mormitoota yookiin morgaa keessa. Haasa sirgamaa malee maal taate? Wanta jirra irra miti. Haasa sagalee guddiftuu sitti qabee jiraayu. Haasa ishi. Kameeraa sitti qabee. Ara guyyaa irraa waltajjii ta'an waltajjii mormitoota immoo. Wayyoo garaamu. Haasaan jira. Anis sila qaba fide ishii. Fidi akka bitee san qabadhaas na gubaabee ho'aadha. Raabu keessa gadhiisi saree maal waamta raabu keessa. Buna hin qabu. Haasee. Har'a guyyaa irraa paartii Gadhiisa duna hin qaba. mormitoota fi bilisiginnaa fi mormitoota waliin. Wayyoo garaamu. Gadhiisi haasaati. Jaarti baatee leenjisaa ruutii sheeksisanii. Waggaa 70 fi jaarsa waggaa 80 ispoortii isaatii 12tti ka'ee hojjetaa jira. BBC irratti nu gabaasaa jedhani. Oduu gammachiisaa. Oduu isaati beekaati. Jiraattota magaalaa Dubaayii magaalaa. Dubaayii kan jirtan. Yaman magaalaa eessa? Beeruut. Beeruut kan jirtan hundumtuu. Kuweet kan jirtan. Jaartiin waggaa 70 ispoortii guyyaa har'aa kanatti ispoortii irratti akka isheen galmoofte jaarsi Guutamaa Magarsaa kan jedhan Jorroo Gammachuu kan jedhan ispoortii. Yamanaan kun cabnaan borgarma bittaatte. Ispoortii irratti waan galmaaniif kanaan oduu sa'aatii 4 irratti gabaasanii jiru. Kabajamtoota maatii keenya warri taatan laayik gochuun dagatina. Wanti kun viidiyoo salphaa miti. Maayikii guddaa irratti dabarsaa jira.
Maayikii Oromoo. Maayikiin bakka jechuu tokkooti. Kanaaf kuni atis gabaasa. Gabaasa. Ani garaan dalagu. Ani kaameramaan. Paartii mormii. Ani kaameramaan gabaasuu hin danda'u. Oduun qabdu. Hin qabu. Maal morkachuu dhuftere morkattu morgaan kee aja'u. Jabataa jibsita. Wayyoo garaan dalagu. Akka bakka naamna. Maal laamna funyaan nu oksisaa jira. Barummaa asirratti haadha fidanii. Kun qabu baay'een isaan jaalladhani warra komantii jedhanisan komantii funyaan akkas godha hudduu akka. Jadi. Sadarkaa baate. Maal jechuudha? Sibiilaan ciniine dafee. Isaanii marga. Isaan hin beekan waan kana. Safuu waan hin beekan. Kanaaf isin jaallanna humna fooqaa manni isaa kosiidha manni isaa udaani hojjettanii laaltanii. Laayik gochuun dagatinaa isin hin jaalladha. Baay'ee isin jaalladha. Bishaan kan garaana dhukkubee. Yesus. Tigisita shoomaa kan jedhamtu bishaan leetira lama fixuudhaan BBC'n gabaasee jira. Bishaan jettaayi uffanni fincaaniin irratti badeera. Dhugaa waaqayyo ilaaluu fi kaameraa fuuldura dhaabe. Dhugaan siin jiraayi. Dhugaa. Na golfisiisee siin jiraa biti. Maqaan namaa. Gaafa isin jaallanna isin kabanya. Geera dandaan iddee dubbii biraatti jirti garaana dhukkubsite. Geerara gaafa barri darbe hin ta'in geerarun koonaaf yeroo dhiyootti. Waa'ee isin jaallanna komantii nu barreessa guddisa laayik gochuun dagatina sheer godha. Kanaaf ijoolleen kun yoo guddatanii waan isin hin jedhaati yoo nu guddanne akkas jedhama cafool qulluutu. Qajeelan namni qajeelan yoo guddate mandarri hin gammada. Namni jal'aan garuu yoo kufe. Kanaaf isin mafadhiisa. Yoo nu warri miskiinni kun warra akkaataa kanatti hin teenye babbareedoon kun isin kolfisiifne isin bashannansiifne isin taphachiifne kun yoo guddanne namni hundumtuun gammada innee akkasitti yaanna. Kanaafuu lafaan kaasa lafarra jirra hundumtuun jiru garuu isin jirtu dhugaadha baay'ee tokkoon isin jaalladha. Komantii waan barbaadan barreessa manni isaanii kosiidha funyaan fooqaa lakkammaa lammas waa dubbadhee noo dargite. Yaaf dubbadhu kanaaf waan barbaade haa ta'u. Kanaaf waan barbaade haa ta'u. Sin jaallanna sin kabanya. Dhugaadha baay'ee sin jaallanna siniin boonna. Maadaan ijooftee? Rubas qabee? Hojiin oolee dhufamni. Haa hojii jaalluu rubas qabee? Silaamaan. Riibama lamaanan. Maarree? Waa'ee daalachaa waa'ee bareeduu kooti. Bakka. Ammaa miti isa. Gidduu addaas kutee xumurtee taree tanka. Kanaaf rakkoon hin jiru. Ayyaanuu ta'a. Lafa nagaa. Ixa nagaa oolaa. Halkan nagaa isiniif haa ta'u. Waaqayyo lafa jirtanitti qixa jirtanitti sinaa eebbisu. Amantaa kam keessa jiraadha. Amantaadhaan nu nama hin qoonnu. Bareede barate barachuu baate buqqise. Uumama waaqayyooti zarii addaami. Musliima ta'i, ortodoksii ta'i, sheekii ta'i, shifiree ta'i, nirbee ta'i. Lafa jirtanitti dafqa keessa waaqayyo isiniif haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna isiniin baay'ee boonna. Nu guddisaa garuu. Nu guddisaa. Subscribe jedhame. Subscribe jedhan dallaalidi. Subscribe godhaani. Anuun gurgura jira. Subscribe gochuu. Subscribe kameraa laalidi. Kameraa subscribe jedhe. Kameraa laali jedhe kameraa laali.
Fi Sabi. ki ra fi gochuu hin dagatina. Sheer gochuu hin dagatina. Laayik gochuu immoo namoonni tokko maal godhu beektaa? Laayik godhuun godhe laayik godhaa fi Irra warri antini jedhan jiru. dheerataa gabaabse. Intalachoo. Beekan deemeera. Kuni kan keechan. Kuni kan keechan. Yaala isinii qabnu ibsachaa jirra. Waaqayyo isin haa eebbisu halkan gaarii isiniif haa ta'u. Warra biyyatti galuu barbaaddan. Arabbo isaan asatti neerisiisuu ishee dafi dubbadhu. Deeqaatti Biyyatti galuu barbaaddan isis manna boolee jala jirra. Koottaa mana keenyatti fataa'edha manni keenya halkanaaf. Mana keessan immoo isin nyaata beektanii bisheeffattanii immoo maal nyaatu dhufanii mana keessan? Isa maal gaa namni akkuma Cilfaallee hin qabdani, maankaallee hin qabdan, cidhaatiillee hin qabdan akkatti mana kee dhufanii immoo waa nyaatu dhufanii. isa oduu Dhaalaa sooftaa bakka nagaan turaa jira.